Akkam jirtu ijoollee? Nagaa jirtu? Kun qophii simboo keenyaati. Qophiin simboo torban torbaaniin waa'ee aadaa fi duudhaa Oromoo akkasumas meeshaalee aadaa fi faayaalee duudhaa sirna gadaatiin wal qabatan hedduu isin barsiisa. Qophiin simboo keenyaa torban torbaniin karaa chaanaalii OBN Gaammeetiin kan isin bira gahuudha. Qophii simboo keenyaa kanaan wantoota aadaa, safuu, duudhaa fi guddina afaan fi aadaa Oromoo irratti xiyyeeffatan hedduu isiniif dhiyaata. Qophii simboo torban darbeetiin meeshaalee aadaa kanneen faayidaa garagaraatiif oolan hedduu ilaaltanii ture. Qophii simboo keenyaa torban kanaatiin meeshaalee aadaa fi faayaa midhaaginaa Oromoo Gujii kutaa tokkoffaasaa isin biraan geenna. Hanga xumura qophii kanaatti nu hordofaa jenna. Ijoollee, aadaan mallattoo eenyummaa saba tokkooti. Ijoollee, aadaan maali? Meeshaaleen hoo maali? Aadaan mallattoo eenyummaa saba tokkoo kan duudhaa, afaan, amantii akkasumas bu'uura jiruu fi jireenyaa sabni tokko qabu kan agarsiisu aadaa jedhama. Akkaataan oolii bulii hawaasa tokkoo, wantoonni inni yeroo nyaataa hojjetatu, wantoonni inni hojjetatee jiraatu martinuu aadaa jedhamu. Ijoollee, odoo jennuu aadaan bakka meeqatti qoodamti? Aadaan bakka lamatti qoodamu. Aadaa killayyaatii fi aadaa qabatamoo jechuudhaan bakka lamatti baasnee ilaaluu dandeenya. Aadaan qabatamaa jechuun meeshaaleedha. Meeshaalee aadaa kanneen uummanni Oromoo itti fayyadamu kan tajaajila garagaraatiif oolfatan akkasumas faayaaleen midhaaginaa hedduunis meeshaalee jedhamu. Aadaan qabatamaan meeshaaleedhaan ibsama yoo jenne, aadaaleen ammoo killayyaa jedhaman kan yaadaan ibsaman kanneen akka hoodaa, safuu uummanni waliif eeguu, waan dubbii fi gochaa keessatti yaadaan beekamu isaan ammoo killayyaa jedhamuudhaan beekamu. Ijoollee, meeshaaleen aadaa kanneen akkamiiti? Faayidaa maaliitiif oolu? Faaya midhaagina aadaa kanneen jedhaman ammoo isaan akkamiiti? Kanaafi kanneen birootis qophii kana keessatti argattu hordofaa. Ijoollee, meeshaalee aadaa jechuun wantoota uummanni Oromoo ogummaa harkaatiin faayee muka, gogaa, sibiila, meetii, warqii, pilaastika, gaanfa loonii fi buqqee kan kana fakkaatan irraa yookaanis migiraa fi itillee yookaanis gogaa irraa, ilka arbaa irraa fi kan kana fakkaatan irraa tolfatee ittiin tajaajilamu meeshaalee aadaa jedhamu. Meeshaaleen faaya irraa qophaa'anis faaya aadaa jedhamu. Ijoollee, meeshaaleen aadaa haalaa fi faayidaa isaan namaaf kennaniin bakka baay'eetti qoqqoodamanii ilaalamuu danda'u. Fakkeenyaaf kanneen migira irraa tolfaman, kanneen gogaa fi faaya callee irraa tolfaman, kanneen gogaa loonii qofarraa tolfaman, kanneen gogaa fi elellaan irraa tolfaman, kanneen callee fi buqqee irraa tolfaman, kanneen mukarraa tolfaman, kanneen gaafa loonirraa tolfaman, kan huccuu fi faaya bareedina adda addaatiin miidhaganii tolfaman fa'aa ilaaluu dandeenya.
Meeshaaleen faaya miidhagina aadaa Oromoo ammoo kan ijoollee dubraa, kan haawwolii, kan dhiira xixiqqaa fi dhiira gurguddaa jennee qoqqooduudhaan ilaaluu dandeenya. Meeshaaleen faaya aadaa kan dubartootaa, kan ijoollee fi kan nama guddaa yoo ta'an, kan warra dhiiraatis akkasuma kan ijoollee fi kan nama guddaa jedhamuudhaan qoqqoodamu. Keessattuu meeshaaleen faaya itti fayyadama kan abbaan gadaa, qaalluu fi warri gadaa ga'e itti fayyadamuu fi warri xixiqqaan sanii gadii itti fayyadamu garaagarummaa qabaata. Meeshaaleen faaya miidhagina Oromoo Gujiitis kan dubraa shanqaaqqoo, wandabbee, qoloo, micciirraa, quttoo yookiin uttoo yoo ta'u, kan dubartoota jila gahanii ammoo qamisa, kutaa, qoloo, kal'ee, wandabbee, qooxoo, finqillaa, bitoo, kilkillee fi kan kana fakkaatan fa'a. Dubartoonni yaa'a sirna gadaa keessa galan ammoo guutii mala matarratti hidhatu. Meeshaaleen aadaa ammoo kanneen nyaata ittiin qopheeffatan, ittiin nyaatanii fi meeshaalee keessa ol kaawwatan, kanneen meeshaalee xixiqqoo keessa ol kaayaman, meeshaalee aannanii fi kan miidhaginaaf uffatarraan naqatan hedduudha. Ijoollee mee agarsiisa meeshaalee aadaa kan dubartoonni godina Gujii Ardaa Jilaa Me'ee Bokkootitti qopheessan kana daawwadha. Anini Yayyoo Gumii jedhatamaa aanaa Gooroo Doolaarraa dhufee gandi kiyyaa sirbaa jiraataa ture. Meeshaalee aadaa kana aadaa Oromoo Gujii haawwolee teennaa ibsuuf dhufee. Kun ammoo ciicoo jedhatama. Madaalli kuniin kaana itti naqan. Itti raasanii garuu ka itti raasan yennaa loo aanan qabaatanii. Kun ammoo elellaanii faaya kanuma fakkaata kun seesa amma hodhanii itillee duugan. Itillee duuganii akkuma san isanii duuganii kunoo wanni kun amma itillee irraa duuganii shi hodhanii wafooyanii waan fooyan kana itti hodhan. Egaa ijoollee meeshaalee aadaa fi faaya miidhagina Oromoo Gujii kutaa tokkoffaasaa waan daawwattan kana fakkaata. Torban qophii simboo kutaa lammaffaa haala ibsa meeshaalee aadaa fi uffannaa waan hafu isiniif dhiyeessina. Kan qopheesse Anusmaan Qumbeeti, kan torbee kanaaf qabanne xumurre.